Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf jaallatamtoota jirtanii ooltanii dhufnee jirra dhufnee jirra. Ijoollee koo wal lole gammachuu hin qabu. Baga jiraattan hundi keessanu har'a burukeen aaree jira gaa akkuma argitan kana burukeenii har'a booda Anii fi ati kanumarratti haa dhaabatu jedhee jira Hayimeetii waame. Jaalala akka kanaa mi'ooftu, jaalala akka kanaa fixaa fixettu kana waa akkasitti haa dhaabattu jedhamu. Baay'ee tokko laphee nama cabsaa. Jaalalli maal akka ta'e immoo isa jaallatee beekututu namaa beeka dhugaa rabbi. Amman ijoollee kana ilaalee hin boo'a. Maaliif waan hin jaalalittii kana waan hin wantan beekuuf dhugaa rabbi. Wallaahi dhugaa isinitti hima. Nama jaallattan dhabuu manna Allahu akbar. Kabbaadiidha wallaahi hin ulfaata dhugaa rabbi. Kanaafiyyuu dhugaa rabbi wallaahi naatee bakka bakka jirtu wallaalteetti kan kan siin jedhu sin dhageenye ani sitti munaa dhaga'aan jirtu. Ani gadi hin bahiin siin jedha. Bakka inni koottu siin jedhetti deemaa jirta. Ani siif jedheen aarsaa guddaa kafalaa jira jedhee baay'ee tokko har'a hamma carrashaati ishee jedheera. Isheen illee akka kanatti wallaahi aarii cinqii keessa dabbaramtee baay'ee tokko akkamiin dabarsitee na laattaa jechaa jirti qallaaliimatti waanuma hin taane tokkotti aniifati akkasitti jaalalli keenya asirratti haa dhaabbatu naan jettaa jettee jirti. Inni immoo waan xiqqoo miti waan baay'ee sii dabarse tokkoffaa qalabatii hidhatte deebitee immoo ani kana hundaayyuu quban qabu Isumaayyuu karaarraa si qabee mana si gashee si ukkaamsee haafuu jedhee manaan bahin gadi jedhee si gorsee hin diddee bakka barbaadde manaa baatee deemta jecha koon dhageessu. Akka aniif inni wal ajjeesnu barbaadde moo waan ati barbaadde naafi hin galle. Kanaafuu anaaf eenyutu jira? Jiraachuun barbaada. Kanaaf ati jireenya mataa kee jiraadhu anis jireenya mataa koon jiraadha. Ani siin hin dhabu jedhee Jaalala keef jedhee aarsaa guddaa kaffalaa ture. Tokko lama miti dogongorri kee jedhee jira. Isheenis immoo balleesseera dhugumadha jettee amantee jirti. Iifatama jettee iifatamni kee gizee sagal maal naa godha? Iifatama iifatama jettaa waan ani siin jedhu sana achitti hin argamtu. Tikstii tokko wanni sii ergu fiiddee biratti argamta. Anaaf naan galle waan ati barbaaddee jirtu. Kanaafiyyuu waan ani siin jedhe naa dhaga'aan jirtu wanta ta'eef har'aan qabee harka koo keessaa fudhadhee jira. Akka barbaaddee ta'ii jennaan wallaahi laazim ija ija keessa laalte ee miskiina rabbii wallaahi ayyi wallaahi baay'ee tokko wallaahi lapheen ishee cabeera wallaahi ija keessa laalti iifatama ishii nan dhagaa kanaa booda kanaa booda gara higgii kara seeraatiin kasasaan jira wanta ta'eef dhimmatti wal rukuttanillee hin qabdanii dhimmatti wal biran geessanillee hin qabdanii jennaan inni immoo Yeroo ammaa kana argitanii tokkuma jiru nama Itoophiyaa keessa asiidii namatti daddafa'aatu baay'ateera miti isa sodaate inni dhugaa rabbii waan baay'ee dubbateeyyu. Amma hoo dhiirri kan gochaa jiru dubartii argitanii jirtu. Ani yeroo hunda eegee hin danda'u. Kanaafiyyuu har'aan qabee harka keessaa fudheera. Waan ani na dhagaas hin jirtu jedhee jira. Wallaahi hin ulfaata baay'ee tokko akkasuma dabarsitee na kennita. Ani ani jaalladhu sidhadha. Otoo siin hin jaallanne ta'e ani maalajiin isa wajjiniin illee wal caqacanna yeroo hundaa jettee jirti. Edda na jaallattee durumaan dursa sitatii kan qabu balleessaa guddaa kan qabu sidha. Balleessaa sana immoo dhiifatama gaafadhuuti nagaatiin dubbiin kun akka hiikamu siin jedhee gaafa duraa sitti himeen jira. Gaafa duraallee dhiifataman gaafadhu jette. Kanaafuu ani rukuttaa kaleessaa irratti illee harki na cabeera jedhee harki koo qubaan xiqqaan jedhe. Kanaaf ulfaata. Ani immoo jiraachuun barbaada. Amma haadha koo bira hin deema. Baaliinis dhufee jira. Ciqicciqiinis naa game. Baqa amma na dabbaree jira. Humna koo ol ta'ee jira wanta ta'eef Kana keessaa bahee isheenis jireenya ishee haa jiraattu anis jireenya koon jiraadha jedhe. Akkasitti ishee waamee addaan baana jetteeti na waamte ree ati jette. Har'a suuqii deemte gadi baateetta moo hin baane jedhee gaafate ammasii. Bayee jiraa waa suuqiitti waa fidachuufi jette. Kaleessas dheengaddas hin bayin jennaan diddeeti baateetti. Kaleessas immoo hin bayin jennaan isa biratti argamtee argeera. Kanaafuu humna koo ol ta'ee jedhee jira. Haayimeen immoo miskiina wallaa ijoollummaa gizee gizee tokkos ijoollummaa anatti fakkaata. Ijoollummaan kun nama raasti. Waan inni jedhellee dhagaan jirtu natti fakkaata. Kanaa booda nan dhagaa eshi waan ati jettee fudhadhaa jennaan eddee waan guddaarra wal geessisneeti hana ta'e geessu jecha koo dhagaan jirtu wanta ta'eef ani siif jedheeni rakkina guddaa keessa galee rakkina guddaan siif jedhee galee kanallee na gargaaraa hin jirtu na dhagaas hin jirtu jedhee jira. Hin ulfaata dhugaa rabbi. Akka isheen ija keessa laaltu mee ilaalaa mee dhugaa rabbi akka isheen ija keessa cul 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 gootee laaltu dhugaa rabbi. Nama jaallatan dhabuun guddaadha bara. Lapheen illee isa boodarra dhufu sinii fudhattu dhugaa rabbi nam tokko jaallattanii dhabdanii jennaan isa duuba keessan dhufee ganaa sin gaafatullee eshii jedhee garaan siniin fudhatu dhugaa rabbi. Kanaafuu ijoollee kana rabbi walitti sinaa deebisu sinaa araarsu nagaa jidduu keessa naa buusu.